Ashama, akkam jirtu kabajamtoota koo? Nagaan koo kabajaaf jaalalaa bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Gorsa yookiin dhaamsa gabaabduun qaba. Haga dhumaatti na caqasaa. Guyyaa tokko hiriyoota lamaantu karaa waliin deema turan. Hiriyoonni lamaan kun amala adda addaa qabu. Tokko baay'ee jarjara, in ariifata waan hundumatti. Inni tokko immoo qalbii qabeessa, nama hubataadha. Ituma deemanii hedduu lamaan isaaniiyyuu beelahani. Ammas karaa isaanii itti fufanii ituma deemaa jiranii mana nama beekanii tokko arganii, gara manichaa yeroo laalanii abbaan manichaa ala dhaabbatee biqiltuu bishaan obaasa ture. Isaanis abbaa manichaan ho'isanii nagaa gaafataniin. Abbaan manichaas sirriitti erga isaan nagaa isaanii deebisee, nagaa isaan gaafatee booda, "Garam deemaa jirtu? Nooraa kaa, bishaan dhugaa, buna dhugaatii, aara galfadhaa deemaa," jedhe akka aadaa Oromootti. Isaanis itoommamiin tole jedhanii ol seenan. Yeroo ol seenanii abbaan manaa keessummoota kanaa maatii isaan wal barsiisee, haadha manaa isaan wal barsiisee, haati manaas akka aadaa isheetti buna danfisuu isheef, keessummaa ishee keessummeessuuf oliif gadi jechuutti kaate. Mucaan isaanii isheen hangafaa nyaata biddeen gogaa mimmixaan golaa fiddee as baaste. Fuuldura isaanii keesse. Keessummoota kana keessaa inni tokko hedduu jarjara waan ta'eef, "Ani nyaadhu, amma reefu nyaadhe dhufe, quufe, dhugaa Rabbiin isiniin jedha, amma reefu nyaadhee manaa ba'e. Quufe, toon silaa nyaadhe natti tola, garuu garaan koo quufaa kootu jira," jedhe. "Kakaan qabaa nan lakkisaa," jedhe. Inni tokko silaa sila beela'uu isaanii walitti himaa turan birumatti ilaalee homaa hin dubbanne, hin callise. Achumaan abbaan manaa dhaggeeffatee dhaggeeffatee, "Maarree obboleessa koo, yoo ati quufte inni immoo beela'eera, inni haa nyaatu kaa, tole erga jettee," jedhee dirqisiisuu isaas hin naqne, hin callise. Xiqquma toon turiin haati buna danfisaa jirti. Intalli itittuu qodaa guddaadhaan fiddee gadi dhufte. Silaa mixmixni sun kan inni nyaatamuuf kee itittuu sanaan malee biddeen mixmixaan nyaachuuf miti, yookiin mimmixaan qofa akka nyaataniif miti karoorri isaanii. Achumaan intalli isaanii itittuu jiru fuuldura keessee biddeen irratti naqxee fi kaan qodaatti akka isaan dhuganiif nan naqxee fi inni kun silaa kakateera, waa gochuu hin danda'u, maali ofan nyaadhee, an bar mixmixaadhaan nyaanna se'eenii, barbarreedhaan nyaanna se'een kakadhe malee garaan koo bar baay'ee nyaata barbaadee jira, baay'een beela'ee jira," jedhe gurratti jedhee hiriyaasaa sanaan. Hiriyaansaa sunis akkas jedhee deebii deebiseef. "Maarree maaltu si sardee? Sila maaltu si hidhee, maaltu si garafnaan kakattee, maaltu kakaa si dhaqsiisee nobsitu? Amma callisii nan jeeqini, nyaata koon itti nyaadhaa," jedhee. Inni sunitoo taa'ee kajeeluu jarjarsuu isaarraan kan ka'e, ariifachuu isaarraan kan ka'e, itoo garaansaa kajeeluu hiriyaansaa bira taa'ee nyaata isaa itittuu isaadhaan nyaatee, itittuu isaas unatee, sirriitti quufee mana sanaa "Galatoomaa, ulfaadhaa, kan kennitan hin dhabiinaa," jedhee eebbisee manaa ba'e. Inni kun garuu quba isaa nyaachaa, waan godhetti gaabbaa, dadhabaa, garaa duwwaa bakka yaadan sana deemuudhaaf karaa jalqabanii jedhama. Waanan jedheef hin qaba. Yeroo hundumaa amala keenya keessaa dadhabina keenya hin beekna. "Fuula abbaatu nama tolchaa, deemsa abbaatu of tolchaa," jedhe jaldeessii jedhani. Amala keenya nutu of tolcha. Waan arginurraa tasgabbaa'uu, wanta tokko dafnee dubbachuu dhiisuun numaan nu fayyada. Ergaa tokkoon isinii qabadhee dhufe. Yeroo aarru ta'uu danda'a, waa dubbannee, waa aarree darbannee. Gaabbuutu dhala namaa irratti mul'ata. Waa dubbachuurraa of haa qusannu. Wanta gaarii keessaa wanti gaariin taane mul'achuu danda'a. Wanta gaarii hin taane jedhamu keessa mudaan, I mean, wanta gaarii hin taane jedhamu keessa immoo wanti gaariin jiraachuu danda'a. Walumatti qabnee waa jechuurraa, maqaa balleessuurraa, waa facaasurraa of haa qusannu. Haalli jiru yeroo fudhannu osoo hin madaaliin meeqa jechaa, waa jechaa, maqaa balleessaa, waa arraba keenya keessaa facaasuudhaaf osoo jarjaruu baannee, walitti qabnee, walitti camannee, waa yeroo jaj gochuurraa itoo of qusannee, waama argeefu walumaa galatti jarjaru, especially gaa'ela keessatti, relationshipii keessatti dafnee waa jaj gochuu dhiisuu, dafnee waa dubbachuu dhiisuu, dafnee waa murteessuu dhiisuun, especially wanta negative ta'e, wanta nu miidhutti jarjaruu dhiisuun hedduu dhala namaa hundumaaf barbaachisaadha. Yeroo hundaa haala jiru argachuuf obsa, dogoggora haal duree tokko malee boquu kan nu gadi nu qabachiisu yookiin kan nu saalfachiisu gochuurraa of qusachuun baay'ee barbaachisaadha. Dhaamsi koonna har'aa, dubbannee gaabbuu mannaa, waa erga jennee gaabbuu quba ciniinuu mannaa, dura itti yaannee yoo dubbanne, wanta dubbannu sana hin beenna, yaannee itti dubbanne waan ta'eef gaabbii nu oolchuu danda'a. Kana qofaa miti, yeroo baay'ee yeroo aarru mala biraatoo barbaaddannee waa dubbannee nama sana gaddisiisnee, isa booda hammamiyyuu yoo dhiifama gaafanne, laphee nama sana, laphee namaa cabsine yookiin nama boquu gadi qabachiisnee yookiin nama hedduu gaddisiisne tokko, namni sun madaasaarraa fayyuudhaaf yeroo itti fudhata. Kanaaf waama halle keessatti ariifannee waa jechuun numaan nu miidha. Namicha fakkeenya fudhadhe kuni ofuma of miidhe. Itoo nyaachuu barbaadu, itoo beelahee jiru, itoo namni san gaafatiin nyaadheera, quufeera, xiqqoo qusatee dhiisuu danda'a. Waan nyaatu fakkaateetuma mimmixaan qofa biddeen dhiyaateef iyyuu ta'ee jechuudha. Lammata immoo wanta namni xiqqoo nuu laateyyuu galateeffachuu. Biddeenii baay'ee beela'anii jiru, namichi suni mana keessaa waan qabu ta'a, goraa buna dhugaa jedhee waama qabu kennuunsaayyuu galata galateeffamuutu isarra jiraata malee, akkas naa laatan seenee, maaliin seenee, dafnee jaj gochuun gaarii miti. Nama jaj gochuun gaarii miti. Nama jaj gochuurraa of haa qusannu. Namni kamiyyuu, namni mudaa hin qabne Waaqayyo qofadha. Wanti gaarii kam keessa mudaan jiraachuu danda'a. Wanta badaa kam keessa immoo wanti gaariin xiqqoon illee jiraachuu dandeessi. Walitti cafaqnee jibbuu, walitti cafaqnee waa dubbachuu, walitti cafaqnee badaa qofa keessaa funaannee arrabsuu maal jechuun amala gaarii miti. Hundi keenya mee dubbii kana keessatti yookiin fakkeenya kana keessatti of haa ilaallu, nuun nama akkamiidha? Hundi keenya iyyuu nama ta'ee namni hin dogoggorre hin jiru. Wanti guddaan ofirratti hojjechuudha. Wanti guddaan dogoggora ofii baranii deebi'uudha. Dogoggora keenya immoo kan barruu waama arginurraa, jiruuf jireenya keenyarraa, waama dabarsinirraa, waama akkasiirraadha waan ta'eef dhaamsi koo har'aa kanadha. Hundi keessan akka irraa barattan abdii guddaan qaba. Anaan hedduu na barsiise. Waan obsaan na dhaggeeffattaniif deebanaa, dagaagaa, guyyaa gaarii qabaadhaa. Kaayyoon keenya qajeelummaa sammuu namaa sooruudha. Social media wanta gaariif qofa itti haa fayyadamnu. Hafuura isaa, vibeii achirra jiru gaarummaan haa jijjiirru. Ittiin walaa gorfannu. Ittiin walaa barsiisnu. Ittiin karaa walaa agarsiisnu. Warra karaarraa maqees karaatti haa deeffannu. Wal malee homaa hin qabnu waan ta'eef safuu keenya haa eeggannu. Naa jiraadhaa. Ilmaan abbaa gadaa, ilmaan ayyaa, hunda keessaniyyuu harka fuudhee yooyyaa. Mootii tokkotu garbicha amanamaa tokko qaba ture. Garbichi isaa suni mootichaan yeroo hundumaa akkas jedhaan, "Waaqayyo gaariidhaa, hin dhiphatinii," jedhaan. Guyyaa tokko mootiin sun garbicha isaa amanamaa sana qabatee waliin adamsoo bahani. Ituu adamsaa jiranii bineensa hamaan mootichatti dhufee quba isaarraa kutee ajjeesuudhaaf itoo waliin wal'aansoo wal qabaa jiranii, garbichi mootii sanaa bineensa sana ajjeesee lubbuu mootii isaa baraare. Ammas akkas jedheen, "Wanti hundumtuu gaarummaadhaa fi Waaqayyo ammas gaariidhaa," ittiin jedhe. Achumaan mootichaaree, "Maal jechuu keedha? Qubi koo narraa kutamee Waaqayyo gaariidha naan jettaa?" jedhee hedduu taaree garbicha isaa sanaa akka inni mana hidhaa galu godhe. Garbicha isaa mana hidhaa akka inni galu godhe yookiin hiisisee, guyyoota keessaa guyyaa tokko qobaasaa adamsoo deeme. Adamsoo qobaasaa yeroo deemu shiftoonni bosona keessa jiraatan isa qabanii, baay'ee gara jabeeyyiidha. Isa qabanii waaqa tolfamaa isaaniidhaaf aarsaa godhanii dhiyeessuudhaa fi bakka itti waaqa tolfamaa isaaniidhaaf nama dhiiga namaaf foon namaa aarsaa godhanitti qaluudhaaf yeroo ciibsanii quba isaa tokko arganii, akka inni citee jechuudha. Qaama hir'uu ta'uusaa arganii. Akka aadaa amantii isaaniitti namni qaama hir'uu ta'ee waaqa tolfamaa isaaniidhaaf aarsaa ta'een dhiyaatu waan ta'eef, namicha sana ajjeesuu dhiisanii yookiin waaqa isaaniif aarsaa gochuu dhiisanii gallakkisanii. Namtichi gara yaada isaatti deebi'ee, mootichi jechuudha, baay'ee ajaa'ibsiifachaa, galateeffachaa erga mana ga'ee booda garbichi isaa sun akka inni hiikamu ajaje. Dhiifama. Akka inni hiikamu ajaje. Ajajeetu garbichichi gara isaa yeroo dhufu akkas jedheen, "Bar har'aa baay'ee shiftoonni gara jabeeyyii ta'an na qabanii waaqa isaaniidhaaf aarsaa na godhuuf jedhanii, garuu qubi koo kun citaa waan ta'eefi itoo aarsaa nan godhiin hafanii, itoo nan qaliin hafanii. Silaa itoo qubi koo citaa miti ta'ee waaqa isaaniidhaaf foon koof dhiiga koo aarsaa godhanii dhiyeessuuf turanii. Dhiifama naa godhii si hiisisuu kootti, dhuguma Waaqayyo gaariidha," ittiin jedhe. Garuu immoo jedheen garbichichaan, "Waaqayyo gaariidha yeroo hundumaa jettaa, yeroon si hidhellee gara mana hidhaa yeroo deemtu ammas Waaqayyo gaariidha jechaa deemtee, akkan si hidhuuf Waaqayyo maaliif godhe erga Waaqayyo gaarii ta'ee?" jedhe garbichichaan gaaffii tokko gaafate. Garbichichis kolfaa akkas jedhee deebiseef, "Yaa mootii, ani akkuma beekame yeroo hundumaa si wajjinin adamsoo deema. Yeroo adamsoo deemnutti shiftoonni hamaan siin mootii waaqa isaanii tolfamaadhaaf aarsaa si godhanii dhiyeessuuf akka turan natti himte. Garuu immoo qaami kee hir'uu waan ta'eef itoo sin qalin yookiin aarsaa too siin godhin hafanii. Silaa siin si qabanii ati qaami kee hir'uu akka ta'e yeroo baranii anaan waaqa isaaniidhaaf yookiin waaqa tolfamaa isaaniidhaaf aarsaa na godhu ture. Na hiisisuun kee ammas anaaf gaarummaa fi Waaqayyoo ammas gaariidha, gaarummaaf naa godhee. Silaa yeroo hundumaan si wajjiniin deemaa, akkuma amala keenyaa yeroo waliin deemnutti kan kee qaami kee hir'uu yeroo ta'u ani immoo qaama guutuu waanan ta'eef silaa anaan na hidhu ture, anaan aarsaa godhanii na dhiyeessu ture waaqa isaaniidhaaf. Foon koof dhiiga kootu waaqa tolfamaa isaaniidhaaf aarsaa ta'a ture. Waaqayyo guyyaa har'aa na agarsiisuuf, akkan jiraadhuuf borii koo waan beekuufi akka ati mana hidhaatti na ergitu godhe. Waaqayyo gaariidha," jedheen. Mootichis gaarummaa Waaqayyotti amane, "Ehee." Waaqayyoo gaariidha jedhe hubannaadhaan. Meeqan keenya wanti tokko yeroo nu jala ba'u, relationship ta'uu danda'a, business, wanta adda addaa, wanti xixiqqoo yeroo nu harkaa baatu, waa xiqqoo yeroo dhabnu kan baay'ee dhiphannu, kan abdii kutannu? Garuu wanti jireenya kee, jireenya koo, jireenya keenya irratti ta'u hundumtuu sababaaf nu ta'a, gaarummaaf nu ta'a. Waaqayyo yeroo hundumaa gaariidha. Hojii kee, barumsa kee, ba'umsa keef galumsa kee, jiruuf jireenya kee hunda irratti gaarummaa Waaqayyoo labsaa jiraadhu. Hundi keenya yeroo hundumaa Waaqayyo gaarii akka ta'e baraa labsaa haa jiraannu. Waaqayyo yeroo hundumaa gaariidha. Waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa. Horaa deebanaa. Kaayyoon keenya qajeelummaa sammuu namaa sooruudha. Social media wanta gaariif qofaa fayyadamnu. Ulfaadhaa.